Garaana dabargaa keessa diindu'aaf madoona dabuun isnaayiper piikee mifaa qaamarra'ii kun hedduu booji bal'inni isaa akka taanutti isiniif dhiyeessi. Woboon zoonii giddugalaa godillicha Garaanaa dabargaa gandi deebisaan gaasaa keessatti tarkaanfii dheengad adoole soddon waraan impaayar Itoophiyaa irra fudhate injifannoo boonsa galmeessee jira. Lol jaba kanaa waraan faashisti PP irra loltoota 112 ajjeesuun 60 madoon gaggeessee jira. Meeshaa akaamaa 84 piikee milam isnaayiper lam hidhannoo guutuu waliin irra'ee kun galii moona qabsoo bilisummaa Oromoof oolchee jira. Kan malees meeshaalee adda addaa hidhannooleef qophii irra'ee kun 23 jira booji'ee jira. Lolli woboollitti shaggar keessa gaggeessaa jiru itti fufee waan jiruuf hordofni kan isin beeksisnu ta'a. Kaab shaggaraana warjaarsoo keessa waraanni faashisti PP. Waggoota 50 dura namoota siyaasaa muraasa adda bilisummaa Oromoo hundeessan keessaa tokkodha. Namni siyaasaa buleessi Dr. Diimaa Noggoo dura taa'aa jalqabaa dhaabbatichaatis qabsoo barattootaa, qabsoo hidhannoo, siyaasa paartii itti gaafatamaa fi kaan hedduu keessa dabarsaniiru. Erga bulchiinsi ministeera muummee Abiy Ahmad aangootti dhufee boodammoo namoota siyaasaa biyyatti deebi'an keessaa tokkodha. Filannoo biyyaalessaa ja'affaan dhuunfaan dorgomanii paarlaamaa seenaniiru. Walitti qabaa koree dhaabbii hariiroo alaa fi nageenyaa ta'uunis tajaajilaa jiru. Dr. Diimaan siyaasa Itoophiyaa fi dhimmoota garaagaraa irratti BBC waliin addatti turtii taasisaniiru. Har'aaf waa'ee marii fi qabsoo hidhannoo akkasumas dhibdee mootummaa fi waraana bilisummaa Oromoo irratti ammayyuu taanaan dubbise isiniif dhiyeessina. Siyaasa Oromootti dhiyeenyaan beektu waggoota dheeraaf wanta abdatamee tureera, wanti jijjiiramees jira, amma wanti badees jira. Haala uummanni keessa jiru akkamiin ilaaltu isin nageenya buusummaaf dadhabame? Egaa nageenya buusuudhaaf akkuma yoo lolli yookiin waldhabbiin gama lama yoo jiraate nageenya buusuuf fedhii gama lamaanuu barbaada jechuudha. Gama lamaanuu fedhiin jiraannaan nagaan bu'uudhaaf inuma danda'ama. Hagamma quubsaatti nagaan bu'uun kaanqateef tarii gama lamaanuurraa yookiin gama tokkorraa fedhii guutuun jiraachuu dhabuurraa na fakkaata. Yaaliin godhameera. Yeroo 2-3 yaaliin godhameera. Yaaliin sun garuu bakka eeggamu gahuu hin dandeenye. Qaamoleen lamaan keessumaa mootummaa fi waraana bilisummaa Oromoo kan mootummaan shaneedhu wanti ijoo wal isaan dhabsiisee maali? Isin amma ABO hundeessitaniittu gaggeessitaniittus maadha inni ijoon sun? ABO isaa ammaa hin beeku waan gara waggaa 25 caalaadhaan ergan ABO keessa baafame amma haala amma deemaa jiru hin beeku. Garuu gaafa nu beeknu ABO'n kaayyoo qabaa, akeeka qabaa, akeeka sana bakkaan gahachuudhaaf karaa siyaasaatiin, karaa politikaatiin carraaqee waan dadhabeef lolatti seenee jechuudha. Gaafa karaa siyaasaatiin yookiin politikaadhaan akeeka sana tarkaanfachiisuun danda'ametti immoo fakkeenyaaf bara 91-92 mootummaa ce'umsaa keessa seenee sagantaa isaa garii hojiirra oolchee dhumarratti humna wayyaanee hojii waan wal ta'uu dadhabeef ba'eeraa jechuudha. Kanaaf carraan akeeka siyaasaa nagaan bifa nagaatiin bakkaan gahuu bakka jirutti sanatu irra filatama. Lolli filmaata duraan ta'u jechuudha. Egaa humni lamaanuu humni mootummaas humni mootummaa dura dhaabbatus keessattuu humni mootummaa dura dhaabbatu akeeka isaa kana bifa biraatiin bakkaan gahachuu hin danda'u. Maalti isa hanqise maaliif sana yaallee kan jedhu numa qabna jechuun warri fagoorraa laalu waan haasa'anii irra wal dhabanis kana jechuu hin dandeenyu waan keessa isaan beekneef qabsoon silaa'uu qabsoon bifa nagaas haa ta'u qabsoon lolaa hundi wareegamanii numa gaafata. Dadhabbiis gaafataa, hojii gaafataa garuu bifa nagaatiin uummata keessa taa'anii uummata sochoosanii akeeka ofii bakkaan gahachuu fi xabaasachuu wanti dadhabsiisu jira natti fakkaatu jechuudha. Faallaatiin paartileen siyaasaa karaa nagaan qabsaa'anii balballi cufamee dirreen dimokiraasii akka durii miti dhiphatee jedhanii komatu. Miseensi paarlaamaa tokko uummata bakka bu'ee qofa ilaalu akka biyyaatti illee uummata waan bakka bu'uudhaa fi rakkin uummanni keessa jiru akkamiin ilaaltu keessumaa sababa rakkoo nageenyaa kanaan? Karaa tokkoon
paartiileen siyaasaa hammamtu jira, hammamtu immoo gaatti socho'aa jira ka jedhu gaaffii qaba. Qabsoon eeyyamaan hin ta'u tokko gara kaaniin yeroo laallu qabsoon eeyyama gaafatanii mootummaarraa eeyyama gaafatanii miti. Hin qabsaa'u hamma seera keessatti qabsaa'anitti mirga isaaniiti. Paartiileen siyaasaa baay'ee dadhaboodha biyya keenya keessatti. Walumaa gala yoo ilaalle innaa uummata sochoosuu, uummata ijaaruu irratti qoodni isaan qaban xiqqaadha. Kana kan dirree politikaa dhiphise irra guddaa mootummaan kamiyyuu mootummaan aangoorra jiru kamiyyuu mormiin barbaadu. Beekamaadha kun. Kottu na mormi jedhee namni eeyyama namaa kennu hin jiru. Bakka cufatti hireen isaa du'a ta'uun ammas qe'ee isaa fi bakka hojii isaatti adamfamuun akka bineensaatti du'a hin taane waraana sirna nama nyaataa bilchiginnaan ajjeefamaa oola. Haaluma kanaan adoolessa 30/2024 kaaba shaggaraanaa warra jaarsoo gandalaantuu wal argii jedhamtu keessatti waraanni bade balleessaan bilchiginnaa badii tokko malee nama nagaa tokko bakka hojii isaatti xidhaquun ajjeesuun dhaga'ame. Namni kun maqaan isaa Fayyeetaan Lammaa kan jedhamu yoo ta'u innis bakka hojii isaa lafa qonnaa qotutti waraana piippinaa Musee hin qabneen ooyiruu isaa keessatti akka ajjeefame jiraata. Bilchiginnaa ilmaan Oromoo dhiiraa fi dubartii osoo hin jenne safuu, safeeffannaa fi seera malee hidhata waraana bilisummaa Oromoo qabdu jechuun sobaa yakkanii garmalee dararaa kan jiran yoo ta'u gocha isaanii badii kana itti fufuun hidhaa jabeessanii jiru. Haaluma kanaan tiksitoonni impaayera Itoophiyaa kanneen gonkumaa kabajaa namummaa ilmaan namootaaf hin qabne waraanni goolessituun raayyaa ittisa impaayeratti jedhaman kun naannoo Benishangul Gumuz magaalaa Asoosaa keessa hojjettoota humna ibsaa magaalichaa guutummaatti qabuun hidhaatti darbatanii dararaa jiraachuun baramee jira. Humni ibsaa magaalaa Asoosaarraa yeroo yeroon baduuf jecha loltoonni sirnichaa hojjettoota humna ibsaa magaalichaa hunda isintuu beekaa balleessaa jira jechuun hojjettoota hunda hoogganaa hanga waardiyaatti jumulaan qabanii mana hidhaatti garmalee dararaa jiraachuu maddeen ibsan. Akka maddeen keenya himanitti murni aangoo of harkaa qabu odaa rakkoo hawaasaa dafee furuu qabu loltoota isaa itti erguun hojjettoota humna ibsaa magaalichaa hunda sababa tokko malee yakkee hidhaatti darbatee jira. Hojjettoota waajjira humna ibsaa magaalichaa keessatti saboonni garaagaraa keessatti kan argaman ta'uun addatti immoo Oromoo kan ta'an irratti xiyyeeffachuun manuma hidhichaa keessatti doorsisaa fi dararaa jiraachuu. Sagannaan umurii aangoo isaa tursiifachuuf jecha hawaasa nagaa badii tokko malee maqaa hariiroo woboo waliin qabdu jedhuun dararaa daangaa hin qabne irratti raawwachaa jira. Adoolessa 29/2024 aanaa martii ganda wataroo diinoo keessatti namoota nagaan jireenya isaanii gaggeeffatan iddoo dalagaa isaanii irraa fuudhuun reebichaa erga irratti raawwataniin booda mana hidhaatti darbachuu jiraattonni himan. Namoota nagaa maqaan isaanii Alfuu Usittii fi Usoo Godaanaa jedhaman erga qabanii reebicha irratti raawwataniin booda hidhanii dararaa akka jiran barameera. Itti dabaluun akka jiraattonni kunniin jedhanitti gochi yeroo ammaa warri ulaagaa mootummaa hin guunne kun nu irratti adeemsaa jiran wallaallee jirra qe'ee keenya keessatti akka itti baanee galuu dhabne jechuun jiraattonni yaada isaanii. Murni nama nyaataan impaayera bututtuu jiguu geesse suphuuf carraaqu bilchiginnaan goleewwan Oromiyaa garaagaraatti sabboontota ilmaan Oromoo adamsee ukkaamsuun sobaa yakkee hidhatti darbachuun dararaa hamaa irraan gahaa kan jiru yoo ta'u godina Abbaa Wallaggaa aanaa guutoo giddaatti loltoonni faashistii Abiyyi Ahimad dargaggoota sobaan hidhaman hidha isaanii malee dirqamsiisuun adda waraanaatti guuraa jiraachuun ifoomeera. Waraanni goleessituu PP adoolessa 29/2024 aanaa guutoo giddaa bulchiinsa magaalaa Naqamteetti dargaggoota Oromoo kanaan dura maqaa waraana bilisummaa Oromoo waliin hariiroo qabdu jedhuun yakkamuun badii tokko malee kanneen ganda duwwaa 7 keessatti hidhamanii garmalee dararamaa turan kanneen maqaan isaanii Girmaa Barraa, Caalaa Amdee, Ulfinaa Sanbatoo, Tashaalee Guutamaa fi kanneen biroo hedduu mana hidhaa magaalichaa keessaa baasuun gara mooraa leenjii waraana PP'tti dirqamaan ergaa jiraachuu namoonni itti dhiyeenyaan beekan ni dubbatu. Akka namoonni kun jedhanitti loltootni impaayera Itoophiyaa dargaggoota hedduu mana hidhaa magaalaa Naqamtee ganda duwwaa 7 keessaa baasuun gara mooraa leenjii waraanaatti ergaa jiru. Fedhii isaaniin ala humnaan dirqisiisanii qarshii maatii isaanii irraa akka fudhatanii fi erga fudhataniin booda immoo gara mooraa leenjii waraanaatti geessan jechuudha. Kanan laggee roobaan garmalee waan guutamaniif uummanni Oromoo bidiruu gargaaramuun gama gamanatti walchee hawwala ta'uun isaanii beekama. Haaluma kanaan kanneen wal argalmaan Oromoo hinaafan godina Horroo Guduruu Wallaggaa aanaa Horroo
Horroo Bulluqii murnoonni bilchiginnaa yabala hawaasni ittiin bishaan irra mancaasuun hiramee jira. Aana Horroo Bulluq keessa Adooles 25,224 bidiruu aana jaartaga jaarteef Horroo Bulluq wal qunnamsiisa. Akka uummanni waltiin ceengochuuf murnoonni bilchiginnaa bidiruu sun ciruun hariiroo hawaasa Oromoo addaan kutu isaanii jiraattonni aanaalee kanneen ibsan. Akka jiraattonni kunneen jiranitti waraan bilisummaa Oromoon nuti dhufu jechuun murnoonni bilchiginnaa soda waan qabaniif bidiruu lamfan ta'uu uummata jala caccabsuun uummanni walcee jiruuf jireenya isaa akka hin gaggeeffan gochuu dubbatu. Akkasumas gammachuuf gad waliin qoodachuu akka hin dandeenyeef walticee walirra bitee walta akka hin gurgurrellee godhanii jiraachuullee dabaluun dubbatan. Godin Kibbilitti Shagaraanaa Lidduu keessattidhaan namoota nagaarra raawwatam jabaatit fuuf. Jabaa dargaggoota Oromoo irratti baafachuun murni bilchiginnaa jumlaan guuree mana hidhaatti naquun murtii seeraa tokko malee torbanoota ji'ootaa fi waggoota waajjira poolisii fi mooraa waraanaa isaanii keessatti hidhuun halkan dabaree baasanii ajjeesuu bira darbanii akka kor qalbiin isaanii tuqamuu fi deebi'anii nagaa hin taanetti gidiraamtuu irratti raawwachaa jiru. Kibba lixa Shaggar aanaalee akka Iluu Ammayyaa fi Tolee keessatti dargaggoonni Oromoo lakkoofsan hedduu ta'an mana murtiitti osoo hin dhiyaatin waajjira poolisii fi mooraa waraanaa keessatti ji'ootaaf dararamaa akka jira qulqulleeffateera. Aanaa Iluun magaalaa Tajii waajjira poolisii magaalichaa keessatti dargaggoonni lama kanneen maqaan isaanii Waaqoo Girmaa fi Warquu Tashoomaa jedhaman ganda digduu miidaa irraa ji'oota hidhamanii raarfamaa akka jiran ibsu. Akkasumas aanaa Ammayyaa ganda Rogee Sadan irraayis dargaggoonni maqaan isaanii Zawdee Baqqalaa fi Hayyalaa Dhugaa jedhamanis magaalaa Gindoo keessatti hidhamanii dararaa ulfaataa argaa akka jiran beekamee jira. Akkasumas aanaa Tolee magaalaa Baantuu ganda Duwwaa tokko keessa Abdiisaa Mul'ee, Gaaddisaa Mul'ataa, Badhaanee Hordofaa, Shuumii, Alamaayyoo Abarraa, Dibaabsaa, Nimoona Laggasaa fi Abbabaa Tashuum ganda Abeebee irraa Haayiluu Baacaa fi Daammanaa ganda Dhukaatii irraa Daandanaa ganda Tummee Yaayyaa Moosisaa ganda Migiriit irraa Tafarraa Yaa'ii ganda Baliidaa irraa Kaasayyashii kanneen jedhaman hidhamanii magaalaa Baantuu keessatti ji'ootaaf gidiraamtuu keessummeessaa akka jiran jiraattonni dabaluun ibsaniiru. Akka jiraattonnii fi maddeen keenya jedhanitti namoonni kunneen balleessaa qabaataniif osoo hin taane sababuma Oromoo ta'anii fi sabboonummaa qabaniif jecha maqaa woboo waliin hariiroo qabduutiin murtii seeraa tokko malee gidirfamaa akka jiran ibsan. Godin Jimmaa aana Saqqaa Coqorsa keessa lukkeeliin bilchiginnaa jiraattota irraa Oromoo diinagdeen cabsuuf garmalee kan dhamaan murnoonni bilchiginnaa yeroo ammaa kan durii caalaa Oromiyaa bakkoota adda addaa keessatti maqaa kaffaltii gibiraa da'oo godhachuun hawaasa dararaa jiraachuun beekamee jira. Haaluma kanaan godina Jimmaa aanaa Saqqaa Coqorsaa gandoota cufa keessatti murnoonni bilchiginnaa dirqamaan jiraattota irraa gibira guuraa jira. Kanumaan wal qabatee yeroo ammaa kana mana jiraattotaa irra deemuun nama tokko irraa qarshii 4,000 funaanaa kan jiran yoo ta'u namni kaffaluu hin dandeenye ammoo mana hidhaatti guuramuun garmalee dararamaa jiraachuu maddeen keenya eeran. Bilchiginnaan diinagdeen isaanii humna waraanaa harkatti kan dhumu yoo ta'u qaawwaa sana cufachuuf jecha saamicha daangaa hin qabne hawaasa irratti raawwachaa akka jiran kan beekamudha. Godin Wallagga Baanaa